daawwattoota keenya akkam jirtu har'ii roobii caamsaa 12 bara 2026 akka lakkoofsa Awurooppaatti danqama Abiyyii fi kaayyoo Ameerikaa sagantaa jedhamu isiniif qabannee dhiyaanne. Sagantaa kana keessatti dhimmoota ijoo gidduu kana dhimma biyya keenyaa irratti adeemaa jiran akkasumas immoo dhimma ji'oopolitikaa addunyaa akkamitti akka inni dhufee dhimma biyya kanaa wajjin wal xaxaa jiru ilaaluudhaaf yaalii taasifna. Kaayyoon isaa maal akka ta'e booddarran isiniif ibsa. Ammaaf garuu wantoota kana ilaaluudhaaf wantoota nu gargaaran odeeffannoo wantoota kana ilaaluudhaaf nu gargaaran oduu gurguddoo ta'anii torban darbee fi jalqaba torban kanaa keessatti kan ba'anini hamma tokko maqaa isiniif dhaa. Sagantaa yeroo darbe hojjedhe irratti Sudaaniin Itoophiyaa irratti himannaa akka dhiyeessite isinitti himeen ture. Kunis immoo oduu addunyaa akka inni ta'ee ture. Isinitti himeetan ture. Sudaaniin himannaa isheen dhiyeessite. Dirooniin magaalaa Baahir Daar irraa ka'eeni buufanni xiyyaaraa koo kaartuumiin jiruu fi naannoowwan tokko tokko haleelamaniiru kan jedhu dhiyeessite. Isa bu'aa inni buuse himannaa sana booddeeranitti dhufa. Ammaaf garuu himannaa kana duwwaa himattee hin dhiifne amma immoo isaan wal qabatee sochii isheen gootee addunyaa irratti gabaafamen isinitti hima. Afaan garagaraatiin kan gabaafamaa ture jechuudha. Erga wanti kun torbee darbe ta'eeti Sudaaniin loltuu humna guddaa qabu gara daangaa Itoophiyaa waliin qabduutti sochoofte. Loltuu sochoosuu duwwaa miti. Loltuun deeme kuni RSF yookaan immoo Rapid Support Force kan hamettii faarratti olaantummaa argachuudhaani bakka iddoo tarsiimaa baay'ee barbaachisaa ta'e tokko daangaa Itoophiyaatiif Sudaanii irra jiru kana to'atteetti. Bakki kuni Alkayaalii jedhama. Magaalaa Kurmuk isa gama Sudaaniitiin jirutti dhiyaatee jira. Bakki kun jechuudha. Baay'ee iddoo tarsiimaadha iddoon kun. Egaa wanti kuni Sudaaniin loltuu gara sanatti sochoosuun see kan gabaafame caamsaa 10 sanbata xiqqaa dabarsine kana jechuudha ture. Sanuma hordofeeti gaa kan iseenii RSF irratti tarkaanfii fudhatte. RSF Sudaanii Abiyyii fi warri United Arab Emirates gargaaran kanarratti olaantummaa argatte jechuudha. Kun baay'ee waan barbaachisaadha. Maali dhimmi keenya waa'ee Sudaaniitii akkasinnaan hin jenne nan abdadhaa. Sababiinsa durumayyuu dhimmi ollaadhaa dhimma keenya miti hin jedhamu. Yeruma nagaayyuu dhimmi ollaa dhimma keenya hin jedhamu. Dhimma keenya miti hin jedhamu. Amma immoo dubbiitu garmalee wal makee jira. Maaliif akkan waa'ee waan kanaarratti xiyyeeffachuu barbaade booddeerra gaafa na hordoftan isiniif galaa. Kana waliin wal qabatee oduu baay'ee barbaachisaa tokko ammas afaan isin kaa'uun barbaada. Ji'a dabarsine kana ebila 24 bara 2026 jechuudha. Pirezidaantiin Sudaanii kibbaa Salva Kiir Finfinnee dhufee ture. Finfinnee dhufeetu namicha abbaa Kazaraa kuni Abiyyii wajjiniin wal argee guyyaa tokko achi ooleetu deebi'ee galee. Kun egaa ji'a dabarsine kana keessa laa xumura gara eblaa kana keessaa jechuudha. Ebla 24 dhufe namichi kun. Yeroo sanaa wal arginee mari'annee gargar baanee jedhanii suuraas immoo maxxansanii kan kanarraa hafe wanti jedhame hin jiru. Garuu erganni mana isaatti galee booddee wanta gabaafametu jira. Biyyi suni waan isheen goote jedhamee wanta gabaafame tokkotu jira. Maanni wanti gabaafame kuni guyyaadhuma muraasa durala. Sudaaniin kibbaa buufata loltuu kan Misiraa biyya see keessa jiru hin cuftee jedha. Kana qabadhaa. Oduun kuni bal'inaan gabaafameera. Kan kana gabaase The Sudan Times gaazexaa jedhamudha. Garuu verified miti hin mirkanoofne. Namni immoo lakkii soba jedhees hin jiru. Sudaaniin kibbaas dhuftee soba hin jenne jechuudha. Gama kan biraadhaani namichi kun gaafa Abiyyiin bira dhufee waa fudhatee waa kenneera jechuudha. Ishee kana naa qabadhaa. Misirri yookaan immoo Egypt erga yeroo Abiy dhaqee dhimma Sumaaleetti kallattiidhaan
harka dha'ee Somaalilaandiidhaa wajjiniinanii walii galee balbala galaanaa argadha yeroo inni jedherraa kaasee Misirri olaantummaa guddaa argachaa deemtee kunoo iddoo kanattis buufata loltuu banattee kan Sudaaniis laa yeroo hundumaa harka ol keessaa qabu Somaaliyaa keessattis akkuma kan olaantummaa argachaa deemte amma gaa Abiy maal akka inni kenneef hin beekamu yoo oduun kun dhugaa ta'e Misirri buufata loltuu isheetii akka isheen iddoo sana keessaa cuftuu taasifameera jedha. Amma wantoota kana waanan dubbataa jiruu fi xiqqoosee booddeerra isinii gala waan ta'eef ammaaf mataa oduu kana naaf qabadha. Maaliif wantoota naannoo sanatti ta'aa jirantu baay'ee dhimmoota gurguddaa dhimma biyya kanaarratti murteessuudhaa fi wantoota baay'ee afaan bananii jirantu jira waan ta'eef. Amma immoo kanumatti dabalee kaleessa caamsaa 11/2026 Ameerikaanii Abiyyiin ammaaf ammatti nama ergadhuu jettee Geediyooniin ergee Geediyoon asoole diisii. Amma galeera ta'ee hin beeku. Diisii kanaan wal harkaa fuudhaa oolani Geediyooniin. Amma yeroo darbee akkuma isinitti haasa'ee ture Ameerikaan Eertiraadhaa wajjiniin dhimmi wal isee agarsiisu jabaatee waan dhufee fi Galaana Diimaa irratti kottee koo jabeeffachuun barbaada fedhii jedhu waan agarsiifteef Eertiraa wajjin walii galuutu narra jira jettee Eertiraadhaa wajjiniin dubbii jalqabdeetti, dudubbannaa jalqabdeetti. Kana jalqabuudhaan wal qabsiisee Eertiraarraa qoqqobbii kaaseen Eertiraadhaa wajjiniin hojii hojjedhaa kan jedhudha kan isheen baafte yeroo darbe kan torbee darbe gabaafame anillee sagantaa irratti hojjedheen ture waan kanarratti maal jechuudha kan jedhu. Amma itti fufiinsa kanaati laa wanti kun. Itti fufiinsa kanaatu deemaa jira jechuudha naannoo sanatti. Yeroodhuma sana gaafa oduun kun gabaafamu Ameerikaan diniina of eeggachiisaa akka isheen Abiyyitti ergitee turte isinitti dubbadheen ture. Diniinatti ergitee turte of eeggadhu kan jedhu. Maanni of eeggadhuun kuni balbala galaanaan barbaada maqaa jedhuuni birmadummaa biyyootaa sodaachisuu hin dandeessu adabadhuutii taa'ii kan jedhu diniinatti ergiteetti. Diniina itti erguun ishee garuu calluma jedhamee akkuma kanattiin diniina duwwaa miti. Atis yoo fedhii kee eegsifachuu barbaadde nu wajjiniin yoo hojjechuu barbaadde nama ergadhuu kan jedhudha. Itoo dubbannu waa'ee Ameerikaa dhaquu Abiyyi ituu ta'ee fi ofii dhaqa ture. Garuu yoo dhufe Tiraamp namatti lakkaa'ee Abiyyiin kaarpeetii lafa buusee fi hin simatu kun waanuma beekamaadha. Kanaan duras gaafa Tiraamp ayyaana isaa muudama ayyaana isaatii taasifatee kadhatee dadhabe ergaa ergee xalaa barreessee bilbilee dippiloomaatota as jiran mataa naannessee maaloo akkan achi keessatti affeeramu na taasisaa jennaan namni tokko sharfee cabduutti salakkaa'uu didee salphina isaa uffatee biyya salphisee kanaan taa'e gadi yeroo san. Garuu jarri isa bira darbanii gaddoo handaargaachoo isa baqatee biyya kana jiru waamanii affeeranii achirratti kabajaan hirmaatee ture. Maalumaafuu Geediyoon asoolee kaleessaaf dheengadda. Gaafa asoolu kana waan inni hojjetetu jira. Wanti suni tokkoffaa dhimma Ameerikaadhaa fi Itoophiyaa walitti fidurratti walii gallee mallattoo tokko mallatteessinee dookumentii tokko mallatteessinee jedha. Booddeen irraa dubbadha. Kana malee immoo ammasii dhimma Galaana Diimaa jedha. Gabaasicha booddeen isinitti agarsiisa. Dhimma Galaana Diimaa irratti haasofnee jedha. Dhimma Galaana Diimaa irratti haasofneedha. Ilaa asumaan Maarko Ruubiyoon waan barreesse ilaaluu dandeessu. Inni waanuma xiqqoodha kan inni dubbate garuu abbaan dhimma kanarratti muudamee Tiraampiif hojjetu namichi Massaad Buulos jedhamu xiqqoosee waan gadi fageenya qabu dubbateera sana hiiknee hubachuudhaaf yaalla maaliif akka Geediyoon waamamee fi Abiyyii wajjiniin dhimmi maalii akka dhalataa jiru yookaan immoo dhimma Itoophiyaa irratti maal akka dhalataa jiru sanarratti ilaallee hubannaa jechuudha. Kana duwwaa miti. Himannaa dhiyeessitee turte Sudaaniin Itoophiyaa irratti isiniin jedheera. Himannaa dhiyeessuu ishee duwwaatu hin ta'in liigii Arabaattis iyyata galfattee turte. Liigii Arabaatti iyyata galfachuu ishee irraan kan ka'e liigiin Arabaa amma yeroo ammaa kanatti Baahireentu hooggana liigii Arabaadha. Kaayiroo keessatti walgahii ariifachiisaa taa'anii turan ilaa dilbata dheengaddaa kana. Dilbata dheengaddaa torbanuma dabarsine xumura torban darbee kana keessa dilbata walgahii ariifachiisaa taa'anii turani.
gaaffii Sudaaniitiin kan kun taa'ame isa kanas mataatti naa qabadha. Rakkoon Itiyoophiyaatii fi Sudaanii gidduutti dhalataa jiru, rakkoon Abiyyii biyya keessattii fi olloota irratti uumaa jiru, biyyoota meeqaaf feeree gototee akka inni fidaa jiru akkuma irra butaan ilaalluu fi kan inni waan kana kakaasaa jiru. Kanaaf dhimmi Itiyoophiyaa yookaan immoo haleellaan Sudaanii Itiyoophiyaa irraan geesseetti jedhamee liigii Arabaatiif dhimma ta'e ariifachiisaadhaan Kaayiroo keessatti ol ga'anii mari'atanii adda ba'an. Kanarratti mari'annee yaada akkasii walii kennine kanarra geenyeerraan jennee jirra. Garuu dhimma kanarratti dhufnee mari'anneerraa jedhanii akkasumaanii ministiroonni haajaa alaa biyya hedduu keessaa yaa'anii dhufanii wal ga'anii callumadhanii deemanii. Dhimma cimaa haasa'anii wayirras ga'anii deemanii jechuudha. Ammaaf odeeffannoo baay'een qabnu waa'ee isaa garuu wal ga'uu isaanii mataatti naa qabadha ammaaf. Amma egaa dhimma Itiyoophiyaa ilaalchisee wantoota hamma kanatu wal keessa deemaa jira addunyaarra. Torban darbeef torban kana qofaadha. Isa torban achaanuutii fi isa ji'a kana erga ji'i darbee dhume ta'aa jiru Isaayyuu. Torbanuma darbeef torban kana keessa waan hamma kanatu ta'aa jira waa'ee Itiyoophiyaa ilaalchise. Amma wantoota an amma dubbadhe fi maqaa biyyootaa ta'ee ji'oogiraafii isaa duwwaa callumattanii yoo laaltan waan biraa biratu hin naqin eenyutu maal godhaa jira ituu hin jedhin ji'oogiraafii isaa qofaa yoo laaltanii lafi dhimmoonni kun hammatan dhimmi an amma kaasee fi biyyoonnan maqaa dha'ee lafi inni hammatu garmalee guddaadha. Tokkoffaa handaara galaana diimaa karaa bahaaf karaa lixaatiin walitti hammatee gaafa Afrikaa walitti hidhee deemaadha dhimmi kun. Lafa nooma gaafa Afrikaa jennuuni biyyoota waliif olloomanii jiranii naannoo loliisaa, naannoo gogiinsaa, naannoo beelli itti deddeebi'ee argamu kana duwwaatu hin ta'in handaara galaana diimaa gamasii gamanaan biyyoota jiran hunda isaanii walitti qabee deemaa jira. Ji'oogiraafii isaa duwwaa yoo laaltan, ji'oogiraafiidhaan moo baatanii eenyutu waan kanarratti si'aayinaan hirmaataa jira. Tarii immoo abbaan dhimma kanaa eenyuun ta'uu danda'a yoo jettanii ilaaltani Ameerikaatu dhufee dhimma kanatti makamee jira. Ameerikaatu dhufee dhimma qaba naannoo kanaa dhimma cimaadhaan qaba jettee naannoo handaara galaana diimaa dhufteetu dubbii waliin hunkuramaa jira. Silumayyuu dubbii hunkuramaa jirutti Ameerikaan dhuftee dabalamte. Inni kun wanta baay'ee jijjiiruu akka inni danda'u yeroo darbee gaaffii garaagaraa kaasee deebii itti kennuudhaaf yaaleen ture'ani. Yaadattu yoo ta'e. Ameerikaan dhufuun ishee wantoonni jiran akkuma jiranitti akka itti fufaniif eeyyaman kennu. Maaliif humna fiddee dhufti? Humna teekinooloojii, humna loltummaa, humna dippiloomaasii, humna horii fiddee dhufti. Fedhii addaa fidattee dhufti. Isa kanaafi namoota isa kaan faayidaadhaan, isa kaan humnaan karaa duraa kaasuudhaaf, isa kaan sodaachiftee karaa duraa kaasuudhaaf akkaseen fedhii qabduun beekama. Akkaseen humna qabduun beekama. Kana qabadha. Amma rakkoo sodaa loliisaa Itiyoophiyaaf olloota ishee amma raasaa jiru hubachuu yoo barbaanne waan kana hunda walitti daballee walitti qabnee ilaaluudhaaf eeyyamamoo ta'uutu nurra jiraata. Haalli amma Itiyoophiyaa keessatti dhalatee jiru lolaaf waraana gidduu wanti Itiyoophiyaa kaa'ee jiru lolaa fi nagaa gidduu wanti Itiyoophiyaaf olloota ishee kaa'ee jiru maayinni kan jedhu yennaa hubachuu barbaanne wantoota hamma kana walitti daballee ilaaluudhaaf eeyyamamoo ta'uutu nurra jira. Wal qabsiisnee ilaaluudhaaf fedha qabaachuutu nurra jira. Wantoota kana wal qabsiisnee ilaaluudhaaf fedha hin qabnu yennaa ta'ee wanta hubannaa keenya jala darbutu jira jechuudha. Wanta nu arguu dadhabnutu jira jechuudha. Kanaafi amma siyaasni akkuma jirutti ta'ee hawwiin keenya akkuma jirutti ta'ee waan biyya keenyaa fi naannoo biyya keenyaa deemaa jiru kana ilaaluun baay'ee tokko dirqama ta'a jechuudha. Isa kana gaa inni danqama Abiyyii jedhee waamelaa gam tokkoon dubbachuudhaaf jechuudha. Gadi fageenya isaa kutaattaanu keessatti hin dubbadha. Danqama Abiyyi. Maal jechuudha? Abiyyi waa gochuudhaaf jedheetu tarkaanfii tokko fudhatee danqamee dhaabbatee jira yeroo ammaatti. Kana yeroo darbee wantoota torban darbe keessa mul'atan ilaalee wantoota garaagaraa hiikatti kennee dubbadheen ture yaadattu.
Amma immoo ittumaa danqama keessa galaa deemaa jira. Danqama keessa galuusaa nama ergadhu jedhamee Geediyooniin ergatee Geediyoon asitti dookumentii garaagaraa mallatteessee galuusaa. Abiy waan barbaade hojjechuu dadhabuusaa. Yaadadhaala loltuun qabaa namamma koo ga'uun jiru namni nurra dhaabbachuu danda'u hin jiru jedhee Abiy waggaa 2 darbee fakka inni foori caaba'e hin yaadattu hundi keessa. Amma garuu homaa gochuu dadhabe. Danqama Abiy kan hin jedheen isadha. Amma waan gadi ba'aa jiru waan haaraan waan jiruuf sanarraan dubbachuudhaaf gam tokkoon. Amma waa'ee mata duree kanaa isinitti haasa'eetanii danqama Abiy kutaa tokko keessatti waa'ee kaayyoo Ameerikaa kutaa kan biraa keessatti isa booddee immoo walitti daballee guduunfaatti kennanii biraa deemna. Amma mata duree kana danqama Abiyyii fi kaayyoo Ameerikaa kan jedhu kana ilaaluun waan lamaaf nu fayyada. Tokkoffaan rakkoo Itoophiyaa keessa jiru ji'oopolitikaa naannoo sanaa irraa ituu addan baasin gadi fageenyaan hubachuuf balbala nuu saaqa. Ji'oopolitikaa handaara galaana diimaa gama lamaanuutiin jiru gam tokkoon keenye rakkoo Itoophiyaatiif kan gaafa Afrikaa gam kan biraadhaan keenye rakkinoota keessoo Itoophiyaa keessumatti namicha Abiyyiin jedhamu jalatti rakkina biyyi kun isee mudatee jiruu fi danqama isee mudatee jiru wantoota kana keessatti ilaallee hiikatti kennine hubachuudhaaf nu gargaaraa jechuudha tokkonni kun. Lammaffaa danqama Abiy Ahmed itti galee jiru beeknee maal akka inni hojjetaa jiru hubachuu maal akka inni fiduu danda'us immoo yaannee baruudhaaf nu gargaara. Amma maal akka inni hojjetaa jiru danqama inni keessa galee jiruu fi maal akka inni hojjechuu danda'u filannoo maaliifaa akka inni qabu hubachuudhaaf nu gargaaraa siniin jechuu gooti. Amma gaa waa'ee Itoophiyaa haasuudhaaf jenneetu waa'ee isa amma kaadiroonni fi Abiyyi yeroo hundumaa galaana diimaa jedhaa oolanitu hin ta'in naannoo handaara galaana diimaa wanti jiru kun baay'ee murteessaa akka inni ta'e dhimma biyya kanaa wajjin wal qabsiisnee haasa'aa jira laa beeka. Waa'ee liigii Arabaan dubbadhe, waa'ee Sudaaniin dubbadhe, waa'ee Ameerikaan dubbadhe, wanti hammi kun immoo wal xaxee Itoophiyaadhaa wajjin akka inni dhaqee wal qabatee jiruun dubbadhe. Maaliif akka kana ilaaluun nu barbaachisaa jirus immoo waan lama lafa sinii kaa'eera. Gamasumaan amma ituu biran darbin warri Abiyyiin morman hidhataniis karaa hidhannoodhaan alaas eeyyamminuu kennameera jedhanii waajjira siyaasaa banatanii warri tocho'an. Waan kana wanta wal xaxaa kana biyya keessaa fi naannoo biyya sanaa keessatti wanta wal xaxee adeemu kana humnaaf hubannaadhaan yoo gitan malee namicha kanaan dorgomuun baay'ee rakkisaadha. Namichi kun rakkina keessa galee jira. Rakkina keessa galee jiraatuyyuu sadarkaa itti dubbiin ol ba'ee fooricee deemaa jiruu siniin jechuu kooti. Sadarkaa sanatti ol ba'anii hojjechuu nama gaafata. Warra mormitootaas warri hidhatanii jiranis sadarkaa sanatti tocho'uu nama gaafata jechuu kooti. Handaara galaana diimaatii fi naannoo gaafa Afrikaa waan jiru ilaalanii beekanii hojjechuutu irraa eegamaa jechuu kooti gama kan biraadhaan. Ta'uu baannaan meeshaa namicha kanaa ta'uu danda'u. Salphaadhuma isaatti. Kana hubatanii beekanii akkamittiin akka kanarra aanuu danda'an. Warri biyya keessa jiranis, warri biyyaa ala jiranis, warri hidhatanii jiranis, warri hidhannoo malee tocho'anis wantoota amma wal xaxanii jiru ani isiniin jedhe kana beekanii akkamittiin olaantummaa irratti argachuu akka danda'an. Hubannaadhaan yoo deemanii tarsiimoo yeroo gabaabaa fi yeroo dheeraa toshan yoo tocho'an malee gara meeshaa namicha kanaa ta'utti gadi bu'uu danda'u. Isa morminatuma jedhanii kanarraa booddee xumura irratti gaafan guduunfaatti godhuu nan dubbadha. Amma erga akka seensaatti waan kana isiniif hime tokko tokkoon dubbii kanaa gargar baafnee haa ilaallu. Jalqaba danqama Abiyyi. Muuziqaa ce'umsaa booddee.